Maali gaa namtichi teenya mataan? Maaliin ta'e balbalchaa keenya? Akka kun maaliin siin jee? Baranis maaliin ta'e siin jee balbalchaa keenya? Haay akkana hin jee kalee taatu naa baallamteeti bikkataa dhaabbachaa oolle osoo waa takka hin nyaatin arra taanaanis sa'aatii kabajjeen dhufe. Kalee isaa tana roobni roobee seetaa ganda keenya gurra nu qabachiisee qomoo dhowachiisee kalee nurra jiisee kophee nurraa baasee akkasitti harkaan mana galee bar miila dhiisee yaaboo. Kiiloo miilaa moo? Ee. Haay bookamsi godhe. Narra jijjiisee bar. Qomoo kamsi godhe. Na daawwachiifte. Haay gurroo kamsi godhe. Na qabachiise. Gurroo akkansi godhe. Na qabachiisee. Kalee akkasii na garsiifatteemi. Anis har'aan tana za'aatii yoon hin garsiifadha. Karabatta kiyyallee sirtii dhubaadhullee sirtiin garsiifadha. Mataa kiyyaa jiradheetiin jira. Haala asirra suufa haadheetiin jannatti hin hafne siin jee. Kopheelleen kophee haariyaa. Waay! Har'a kopheellee kophee ajaa'ibaatiin jee. Waay! Jirta. Bar halee za'a tana bar. Roobni gandee keenya ni roobeen je'in. Akka ajaa'iba roobeen siin jee. Ni roobeen naan bar. Roobna kattiyaa keessa roobisaa bar. Laal. Na hollachiise qaama kiyya. Na hollachiise. Huccuun narra jiise. Qaama kiyya kan laal. Kan narra jiise. Akka ajaa'ibaatti. Morma na qabachiise. Morma si qabachiise. Mataallee na qabachiise. Mataa si qabachiise. Mudhii hunda na qabachiise. Mudhiilee si qabachiise. Harka hunda narra jiise. Rooba ajaa'iba dhufe qabate. Rooballee ajaa'iba. Wayi san qofa amma. Hayyee ammas maal godhe? Kophee hunda narraa baasee kuteeni. Kophees moo? Kophee. Allah. Kophee. Akkasitti miila achi dhiise harkaan mana gale. Osaame ajaa'ibaan dhufe.